oduu ijoo manni maree paartilee siyaasaa marii gaggeessin mariin paartilee siyaasaa gidduutti gaggeeffamu gahee waliigaltee biyyaalessaa uumuu olaanaa qaba jedhamee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa koontiraatarota raawwii bara 2012 milkaa'an 37 yoo badhaasu kanneen hanqina agarsiisan 180 irratti tarkaanfii fudhateera. Bara barnootaa 2013 barattoota kutaa tokkoo hanga 6ffaa barnoota eegalsiisuuf qophii xumuruusaa biiroon barnootaa fi ministeerri barnootaa beeksisan. Akka multan kabajamoo daawwattoota keenyaa ETV afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himnaa oduu waliin mabitti shoomatii hanga xumuraatti nu faana tura. Mariin paartilee siyaasaa taasisanii waliigaltee biyyaalessaa uumuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhamee jira. Marii waliinii paartilee siyaasaa hoogganamuu guyyaa har'aa marii gaggeessee jira. Yeroo ittaanus mariin kun kan gaggeeffamu ta'uunis himamee jira. Gabaasa kanaaf awwalusseen. Yeroowwan garaagaraatti mariin paartilee siyaasaa dhimmoota garaagaraa irratti taa'amaa tureera. Mariin ammaa kunis qaama marii mana marii waloo paartilee siyaasaatiin hoogganamuu ta'uun himameera. Mariiwwan itti fufiinsaan paartilee gidduutti taa'amaa jiran kunneenis marabbaa biyyaalessaa uumuuf jedhameera. Dura taa'an mana marii waloo paartilee siyaasaa obbo Muusaa Aadam gabaasa dhiyeessaniin waltajjiiwwan marii kanaan dura turan paartilee gidduutti walitti dhiyeenya kan uumanii fi dhimmoota biyyaalessaa irratti mari'achuu kan dandeessisanidha jedhan. Gulantaa qophii ta'uusaatiin wanti guddaan barnoota irraa argamudha. Murtii murteessuu fi kuni kan haa ta'u jechuun hafee yoo xiqqaate aadaa waliin dubbachuu gabbisaa jira. Miseensonni paartilee siyaasaa garaagaraas mariin paartilee siyaasaa gidduutti yeroowwan garaagaraatti taa'amaa jiru jajjabeessa fi itti fufuu kan qabu ta'uu eeraniiru. Hagaraawwi magaawwatee miifatru wiyyitoch. Mariiwwan waliigaltee biyyaalessaa uuman haala gaariin eegalamaniiruun jedha. Dhawaatan fooyyaa deemaa jira. Uummata bira yoo ga'e akka gaariitti irratti walii galuu danda'ama jedhee tan yaada. Jalqabumsaa waliigalteen biyyoolessaa kun poolitikaal paartii bichaa otoo hin ta'iin uummatas ni ilaallata. Uummata waan ilaallatuuf wanti kun akka barbaachisaa ta'etti akka danda'amaa ta'etti uummata biraa yoo gaame barbaachisaadha jedhee yaada. Timirsa cehona qaraarabe. Namoonni dhiyeessan haala barnootaaf ta'uun dhiyeessan kun gara fuulduraattis kan raawwatamuu qabudha. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed gama isaaniitiin marii marsaa duraa yeroo darbee irratti caalmaadhaan dhimmoota seenaan wal qabatan irratti xiyyeeffatamu eeruun kan xiyyeeffatamuu qabu garuu dhimmoota hegeree irratti ta'uu ibsaniiru. Kaahuun Itoophiyaan imarraa sababamuu sa'uun. Kan hanga ammaatti Itoophiyaa hoggane hunduu namama. Guyyaa tokko tokko balleessaa, guyyaa tokko tokko misoomsaa dhufe. Kana yaaduun barbaachisaadha. Yoo balleessa irraa barannam wanti biraa nu fayyadu hin jiru. Hin himannu, hin heenu. Barnoota irraa fudhannee itti fufnam. Yoo misoomse hoom. Akka qabeenyaa ta'ee hojii amma hojjannuuf galtee nuuf ta'am. Karaa kanaan salphifnee ilaallee boruu keenya osoo hojjannee nuuf wayya. Ministeerri muummee gaafilee biroo ka'aniifis deebii kennaniiru. Bakka buutonni paartilee siyaasaas marii marsaa itti aanu irratti ajandaa ta'uu qaban jedhan dhiyeessaniiru. Yetinyochuu naachoo paartiyoch yetinyochuu naachoo paartii alhoonu. Paartileen isaan kami kanneen paartilee hin taane hoo kana addaan baasuun barbaachisaadha. Kan biraa dhimmi filannoo wanti ka'ee jira inni yaada marii gaarii ta'a amantaa jedhuun qaba. Xuru yoo mawaayaa hasaab yoonaal yemmi limnata alle. Ndeeti hoone poolitikaa addarajaajitaachin. Haalli gurmaa'insa siyaasa keenyaa akkam ta'uu qaba. Muuxannoon addunyaa maal fakkaata kan jedhu ilaaluun sirriinatti fakkaata. Yaadota ka'an bu'uureeffachuun dhimmoota afur irratti mari'achuuf walii galameera. Marii torbanota ittaanan itti fufee taa'amuun mata dureewwan heeraa fi olaantummaa heeraa garaagarummaa guddaan sadarkaa biyyaatti mul'atu maali? Gurmaa'insa paartilee siyaasaa fi filannoo sirrii haala kamiin raawwachuun danda'ama kan jedhan mata dureewwan marii yeroo ittaanuuf filatamanidha. Mariiwwan kanneeniif namoonni yaada ka'umsaa dhiyeessan afur kan filataman yoo ta'u mari'achiiftonni afuris maricha akka hoogganan filatamaniiru. Filannoon biyyaalessaa bara kana akka raawwatamu eegamu irrattis mariin itti fufiinsa qabu akka taa'amu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed hubachiisaniiru.
Motuman nano oromia contratarota rawi brakuma la mafi kudalama milkain agarin tumuran ibasadi sodomi torba yobadasu kanin hankina agar sisan ibato kofi sadetama muake kachi safitar kamfirati furatejra waltajarati kanargaman presidentin bulchinsa motuma nano oromia boshumelis abdisa ojin projectota safisan tumramun tajila egal sisun brother be egalame baradufusi kanetu futau himanijru Mukhtar Abdullah tu waltaji kan ordofe Abban taita construction oromia hojile bara kumala mafi kudala madar beratti koda fudattota damicha walin gamaggamun hankina fi cimina isani ratti mariyateram waltajichan hojin projectota yero deraf harkifata turan tumursisuf bara darbe ojjetame gari taun kan erame otau malammaltum mafi rakkolen bulchin sagari damichan mulatan hudama turan jedameram abu are history madrak yesalupachu rakkinam tu generali kasu Rakini ambajena mikuru, mkani baadhi ya kara kwa magurati finance ida, manu projecti abda projecti di construction ida, ito hundo mtu watu kwenye serikali. Enda hundo ma, rakini kudada, polisi kundi kutoa mikuru. Kala kana nani yako, nani yako, iti kama kama wajira. Misalnya, khabar dia cuci. Dan masa nanti rakyat kau fullback harga tiada jadi kemana? Wajra bernota ti. Fannan projectota budgeta kisase sun dabalata ummata tajajila absisun rakko hamaf satilun kanhima meyotau motumman kamule ittigafatamu maisani kita barbaramu nimbani ratti fuldurattis tarkanfi kanfudatu tawuni simameram nuis planeti brarra mitanjira soma jirra wajuman jirra walbekna albasi fudachur rakase amma andover it everything hannanu jatam uggansa kanakesa tarka galfatu Ordo fajir raj, radem nama mampu, dat aragadem nala farra. Inna ogan set aragunum mo sinin isu. Wajini simbal le sinis. Karena bara. Lama farra konkesan inefficiency. Saat hoji singgar garam tar. Hoji sekot inuma bane lala. Akatan hoji tak esen tujuh cistan. Meteorologi hoji tino jatan inefficiency. Saat dia baluk ab. Akata machine kesan efficiency machine kesan itu double tak yahdu kabdu meteorologi jarsa jijiru kabdu. Sada fahoji sinar katuru isim mid amalis nimfayadu. Ofar kat umuratu umurtani yo mid amtawajya simfana turu manna. Malam maltumma damicha mulla tu kola choke sati hoji motumman hojjetun double ta shorri koda furat tota olana das jadameram. Na amana wani arrasi tikhe hu rakko heddu dahika. Isin hun dinu charra wa inarkatini fi male hanni sektara kanarajiru lako isan kabu. Kana mohi kudaf motumman kofti wan rati gefati hojjetu fosontan isinis gurmi khaysanin. Gara walda kontraktor otatin. Iminan hujatani, falmu tu sen rajra tawan tejaja. Tha ame polisi angkofti un dubi nama dia buan injirif jaj. Ab saun kana, iftomin nihe dubar baci sada. Abang kan nuyo jira cuba teh kafu datu sen jira jehin aman uan tejaj. Ama lugar rakon he duna kajiruni ni nama. Garu warri mongkan ni ni. Warri hak arat abbati hoji sa hujate gal mangga hus nu majira nu mara kata male kufeka amale. Kuni erga dabar sadema. Nama tu kicasan ifuan ini gafat esan kan nufi kan nuda buku fosontan. Jara na adab benda dema jira. Tiga fatamu manu ti daga hamuda kaba. Waltaji guyaran kontraktor tafi gorsitota bara budgeta kumala mafi kur alam dar berarti rawi gari agar sisan sodomi torbaf bekam tin kan kenname utau kontraktor ta rakko rawi kaban ibato kofi sadeta meratamo tarkam fin furatameram.
Bara Bernota, Kumalamafi, Kudasariti, Bertuta Kutato Kofa, Hanga, Jaffa, Bernota Gelsisud of Copin, Umrama Aka, Juru Ministeri Bernota, Big Sejra, Dereto Kokesati, Bertuta Digdemishan, Aka Baratanif, Kamurtaita, Ukanim, Ministeri Bernota, Doctor Getaun Makuraguya, Bernun Iti Egalamu Yrogawa Kisati, Kanif Santo, Himanijru, Double to Dukanatif Tadisatarfe. Barnoni bara kumala maafi kudasadi akka jalkabuf ministeri barnota murtefi kopi taasi akka jiru dubbatani jiru ministeri barnota Dr. Engineer Getaun Makuraya. Bara kumala maafi kudasadi barnota kutato kuanga kudalama kabiyata kai galamuf hala tatamsaina korona hubanno kesa galchun baratoni dare barnota tuko kesa digdami shankofa akka inchale murtau dubbatani jiru Dr. Engineer Getaun. Social distancing kan jiranu amma classroom tuko kesa ti nam digdami shani oli akkantani ya akakana dirqama katawu wanto ko tokko dabar sajira sababnisa mana kutaa kutu tokko kisamma afurtamishani amma shantama kanta anutu baracha turana muwanati amma garu sababa corona kanani mana barnota kutaa tokko kisatti namoni digdamishani jolli digdamishan obayati digdama amma digdamishan duwata ani akabaratanu kallatti kanana katti demamu barbanna gama bratin barakumala mafkurasadi barnota e galudaf dabaredan ganama fi galgala kabarsifamus dubbatani jiru ganama fi galgala shifti gone ganama fi galgala akabaratanus gochu barbanna ya jolle gati baaye gati qamnu fi mana barnota toko kessa jolle baaye gati taani fi amma olti siqani yero taanu dokumni kun debi ol fugati dandawu fi shifti gone ganama fkalgala barsisu maski akka tifayedamanu gochu waye bishanifa waye wanto ko tokko fudatani sanitizer ifatti akka tifayedamanu oligalle tirema jira barnonni bara kumala maf kuda sadi ammaf e galuf kankaru rfame baratota kuta tokko hangaja qofayotaw baratota kuta turbanga kuda lamagaru barnota egalsisuf hala jiru qorachuudan ful duratti akka egalan dubbatani jiru amma yero jalqabnu ijolle elementary school baratanu sadar katokofa warra baratanu jalqabne jennetu kallatti de majir kutatokko amma kutaji awari baratanu jaran jalqabna kutatokko amma kutaji atti ijolle digdamishan goni barsisna Barsisonis ta'e qoda fudhattoonni barnoota hojii kana milkeessuuf akka tumsan gaafatani jiru Dr. Engineer Getaun. Haalli nu keessa jirru haala cimaagati ta'ee fi haala ol gargaarree hojii dabalatamaa hojjennee yeroo kana darbuuf gatii turnurra jiruu fi barsiisonni keenya kana baratanii hojiin itti baay'ates yeroo tokko kan barsiisan duraan yeroo tokko barsiisaa kan turani amma yeroo lama yeroo sadii akka barsiisanu hin godhama ta'a garuu kana hubatanii akka ijoolle keenya barsiisanu akka godhamu barbaannan. Gama biraatiin barnoonni bara 2013 guyyaan isaa yoom eegalama kan jedhu murtee mootummaan dabarsuu erga dhagaame booda ministeerri barnootaa yeroo gabaabaa keessatti akka ifa godhu dubbatanii jiru ministeerri barnootaa Dr. Engineer Getaun Makuraya. Yomi galama kan jedhamu amma afaan gunnee haasa'uu dandeenyu ibsuu dandeenyu sababni isaa wanti kun kan koronaan eessa ga'ee jira amma adeemsisa akkamii ministeera fayyaatu ibsutu irra jira ministeeri fayyaa haalatti deemamaa jiru kana ibsee kaabineedhaan dhiyeessee muummeen lafa jiranutti akka mootummaatti murtaa'a wanti kun. Nus amma yoom jalqabna kan jedhamu afaan gunnee haasa'uu hin dandeenyu garuu yeroo gabaabaatti kana ibsuu hin dandeenya ministeerri barnootaa ibsaa akka moodeelii waan tokko tokko hojjetaa jira akka inni fixeenii nus ibsuu hin dandeenya jechuudha. Kabajamoo daawwattoota keenya haala wal fakkaatuun dhimmi barnootaas sadarkaa naannoo Oromiyaatti ibsiitti kenname jira. Akka naannoo Oromiyaatti bara 2013 barattoota miiliyoona 11 fi 200,000 galmeessuudhaaf fi qophiin xumuramu biiroon barnoota Oromiyaa beeksisee jira. Kunis haala COVID-19 fi barattoonni hin saaxilamnetti hojiiwwan bu'uuraalee misoomaa barattoota seeraan simachuu danda'an manneen barnootaa keessatti ijaaramaa akka jiru ibsa kanarratti ka'ee jira. Egaa guutummaa ibsa kanaa kan hordofee darbee keenya olaanaa yaaddessaati.
So dawiga gesam boda manneen barnoota magaala shishamanne keessatti kan dura midhaan dirra qaqqabe daawwatamanii jiru keessumaayyuu manni barnoota luusii sadarkaa lammaffaa magaalicha keessatti yeroo jalqabaatiif abbaa dhuunfaa obbo Yohaannis Waldeetiin kan ijaaramanidha. Dameelee garaagaraa qaba. Isaan kanarratti miidhaa cimaadha kan qaqqabe isa kana daawwatanii deeggarsas taasisaniiti jiru akka biiroo barnoota Oromiyaatti. Meeshaalee kompiitara barattoonni ittiin baratan teessoo manneen barnootaa sun keessatti fayyadan akkasumas immoo meeshaalee akka barru blackboard sajennu kanneen biroos kan ittiin barattoonni kunis manneen barnootaa keessatti tajaajila kennaman hedduu isaanii deeggarsaan kennaniiru. Sanumaan cinaattidha ibsi achuma magaalaa Shashamaneetti kan kenname guyyaarraa jechuudha. Akkuma jalqaba kaaste bara kana mootummaa naannoo Oromiyaa yookaan immoo akka biiroo barnoota Oromiyaatti barattoota 11,200 yookaan immoo 11,100 fi barattoota 200,000 ta'anidha kan akka galmaaniif yaadamu. Inni kun sochiin eegalamee jira yeroo darbee akka biyyaalessaatti galmeen akka eegalamu ibsa kennamee ture. Akka naannoo Oromiyaatti garuu Dr. Tolaan ibsa kennaniin hanga ammaatti sodaa jirurraan kan ka'e maatiin barattoota isaanii kana gara manneen barnootaatti fidanii galmeessuu irratti adeemsa jiru baay'ee qorraa ta'uu isaati kan kaasanii. Kanaaf torban kanaa kaase ibsa kana boodas irraa kaase jechuudha. Of eeggannoo cimaan taasifame barattoonni gara manneen barnootaatti dhufanii galmaa'uun akka isaanirra jiru kan kaasan. COVID-19 akkuma argaa jirru kanatti tarii talaalliinis argamaa fi jira jedhamaa jira. Wantoonni abdachiisoo ta'an tokko tokko jiru. Sosochii mootummaan taasisaa jirus jira. Gara hojiittis gara barnootaattis deebisuudhaaf waan ta'eef kanaaf maatiin isa kanaaf sodaa qabaachuun irra hin jiru. Gara kanatti dhufuu qabuudha kan jedhani. Egaa kanuma wal qabsiise raawwiin ji'oottan gannaa kana keessatti ministeerri muummees yaada kana kaasanii turanii kitaabota gumaachuu manneen barnootaa suphuu kanneen dabalataa ijaaruu wal qabsiisees ibsa kennanii jiru. Isa kanarratti hanga ammaatti miliyoona kitaabota riferaansa jennu kitaabota deeggarsaa miliyoona 1.2 kan walitti qabamee jiru akka naannoo Oromiyaatti. Manneen barnootaa dabalataa miliyoona 30,000 ture kan akka ijaaramuuf karoorfamee ture. Dareelee dabalataa kutaa dabalataa jechuudha. Hanga ammaatti garuu 32,300 ol kan ta'antu ijaarame karooraa ol ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Gama biraatiin dareetee dabalataa kana qofa miti kaamma achi keessatti garuu barattoonni amma kanaa kun dhufuu danda'u kan jedhu sun garuu sodaa isaanii guddaa akka ta'ee fi karaa waajjiraalee barnootaatiin sosochii guddaan taasifamaa jiraachuu isaati kan isaan kaasaniitoo jiranii. Dhimmi guddaan xiyyeeffannoon isaaniis har'a booda keessaayyuu manneen barnoota naannoo baadiyyaa jiran teessoon achi keessa jiru guutamaa jira. Ijaarsoleen kana dura jiranis ammas xumuramaa jiru. Kanneen xumuramanis immoo 32,000 olidha. Isaan kana meeshaalee barbaachisu hundaan guunnee bu'uuraalee misoomaa kanneen barbaachisoo ta'aniin guutaa jirra waan ta'eef sodaa malee maatiin daa'imman isaanii manneen barnootaa keessanii galmeessuun akka irra jiraatu kan isaan kaasan bal'inaan. Hayyee egaan mootummaan hojiiwwan hanga kana hojjete of qopheesse maatii irraas wanti eegamu jiraachuudhaa danda'a. Barattoota kana gara mana barnootaatti galmee irraa eegalee yeroo geessan of eeggannoowwan taasisuu qaban egaa gara barnootaatti galamees wantoonni godhamuu qaban jiru. Achirratti maal godhuu qabu? Maatiirraa maaltu eegama jedhame? Iyyeen mabeet keessumaayyuu COVID-19 kanaa wal qabsiisee akkuma biyyaattu deeggarsa walwalii keenyaaf taasisaa turre harka qalleeyyiidhaaf keessaayyuu akka isaan hin saaxilamneef jechuudha. Har'a waamichi guddaan dhiyaate tokko jira. Innis barattoota kana duras harka qalleeyyii ta'an maatiin isaanii barsiifachuu hin dandeenye ollaadhaan manneen barnootaa keessatti dhaabbilee deeggarsaatiin taasifamaa ture. Inni kun barannammoo isa caala ol ka'a maatiin yookaan immoo daa'imman deeggarsa barbaadan. Sababiin isaa kumaatamma kaaste saanitaayizeriin barbaachisaadha. Harka isaanii qulqulleeffachuu qabu daa'imman kuni. Akkuma ammoo ministeerri barnootaa kaasaa jirutti daree tokko keessatti nama 25 kan hin caalleen gaggeeffaman kana jechuun of eeggannoodhaaf. Kanaafuu haguuggina afaaniif
funyaan barbaachisaadha daree barnootaa kana keessatti waan ta'eef daa'imman kun harka qalleeyyii warreen ta'anii isaan kana gochuu hin danda'u kan jedhu kun gaaffii kaaseera. Kanaaf Dr. Tolaa Baliisoo ibsa isaaniitiin maal jedhanii manneen barnootaa jiran keessatti waajiraalee barnootaa sadarkaa godinaatti aanaarraa kaaseen godinaa jiran keessatti namoonni waan danda'an gumaacha akka isaan taasisan sanitaayizarii haa ta'u haguuggii kanas haa ta'u qubeessaas haa ta'u barullee irratti baratanis haa ta'u isa kana namni hanga danda'aa gumaachuuti sana booda ijoollee harka qalleeyyii ta'an suniif akka inni qoqqoodamu isa kanarratti waamicha guddaadha kan isaan dhiyeessani. Inni biraanni dhuma biiroo barnoota oromiyaa hojjettoota isaa waliigalaatiin gabataa misooma biyyaatiif kan piroojektiin jalqabee kun jira waan ta'eef isaafis mindaa isaanii ji'a tokko akka kennan ibsa kanaan kaafamee jira. Tarii gara maallaqa birrii miliyoona tokkotu qaalamaatti kan tilmaamamudha. Waliigalli isaa kanadha. Boru bal'inaan daawwattoota keenya biraan ga'e. Hayyee tarii mee olaanaa dhimmi barattoota qormaata barattoota kutaa 12ffaa fi kutaa 8ffaa tarii ibsa kanarratti wanti ka'ee jira haaraan. Innumti kunuyyuu inni fakkeenyaaf ammatti kan qophaa'aa jiru daree barnootaati. Sanurra darbee immoo deeggarsa wal walii taasifamudha. Maatiin barattootaa dhimma kana kaasanii turan. Ifatti ibsa kanarratti maatiin barattootaa muraasni argamaniiti kan isaan turani. Tarii qophiin akkanaa kun barbaachisaadha. Garuu baay'een namootaa kan isaan kaasanii barnoonni kun yoomii galaa yoomitti daa'imman keenya kan nuti qopheessinu kan jedhudha. Isa kana jechuun kan kutaa 12 kan 10 achuma keessatti hammatama waan ta'eefi isa kanarratti haala itti mootummaan tokko labsii kana kaaseera amma. Inni lammaffaan immoo haala qabatamaa biyya keessa jiruun COVID-19 sadarkaa maal irratti argama. Kana booda barattoota deebisuu dandeenya jechuudhaan isa kanarra dhaabbatee mootummaan yeroo ajaja tokko dabarsutti yookaan immoo akkas ta'uu qabadhee gubbaarraa diriirsutti nuti isa kanaan Oromiyaatti ibsa kennina. Hanga sunitti garuu qophiin ijaarsa manneen barnootaa xumuramee qophaa'uu qabaa. Deeggarsa kanaan meeshaa walitti qabamuu qabaa. Maatiin ijoollee isaa galmeessisee qophaa'ee mana isaatti eegu akka qabudha kan kaafame. Hayyee egaa odeeffannoo bal'aan biraan geesse galatoom ulfaadhu gara dubraatti kan dabarataa daawwattoota keenyaa kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee muudama hooggansa 8 kennanii jiru. Obbo Mulgeetaa Tarrafaa hoogganaa biiroo galiiwwanii bulchiinsa magaalaa Finfinnee yoo ta'an obbo Tarrafaa Mollaa hoogganaa biiroo dhimma hojjataa fi hawaasummaa obbo Jamaal Radii hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalaa Qiirqoos obbo Makonnin Ambaayee hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalaa Boolee obbo Shiisama Gabrasillaasee sadarkaa hoogganaa biirootti gorsaa gurmaa'insa uummataa kantiibaa obbo Taaxaq Baqqalee sadarkaa hoogganaa biirootti gorsaa gurmaa'insa kantiibaa obbo Xilahuun Faqaaduu sadarkaa hoogganaa biirootti gorsaa dhimma hawaasummaa kantiibaa obbo Yetannees Mulgeetaa sadarkaa hoogganaa biirootti hoogganaa keessummeessa komii uummataa ta'uudhaan muudamaniiru. Kantiibaa taantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee muudamtoonni kunniin itti gaafatamummaa isaaniif laatame sirnaan hojiirra oolchuu akka qaban yaadachiisanii jiru. Sirnoonni godaansa jilaa fi gadaa Oromoo Booranaa qabanni icciti sirna ittiin bulmaata ajaa'ibsiisoo ta'uu alatti dhalootaa fi hawaasa addunyaa hedduu barsiisuu danda'an jedhan. Hayyoonni gadaa Booranaa manguddoon argaa dhageettii fi qorattuun seenaa Dr. Lookoo Duubaa kana kan jedhan yaa'ii gumii gaayyoo 41ffaa ardaa jilaa gaayyootti ta'an irratti yaada isaanii TV afaan Oromoof qoodaniiru sammuu kan qopheesse Tewodiroos Tolaati. Gumiin koratti gumiin yoo koratti boonanii gosa 17 qaba. Gochi 17 tokkoon teettee rakkoo ofii cuuf hiiqatte gumii dhufti. Gumii wanni siin baatuuf seeri himan. Aadaa jirtu himan. Aadaa ittiin bulmaatan taanillee dhiisani. Aadaa laaftillee jajjabeessan. Nama aadaa tan balleessirre tarkaaf itti fudhatan. Yoo durii amaamudaamu dinamallee ni jeessan. Yoo ammaa gabaarsaallee taate nama aadaa tan balleessi. Maqaan kiyya tokko ka dhaloota chikaagee obasumitu jedha. Ka Jaapaan nu Jaapaan dhalannee amma barnoota irratti as dhufee achirra barsiisa ta'ee barsiistu ta'ee amma Boorana keessa Lookoo Duubaa kaaruu jedha. Akkas ayyee amma gartee gadaan kunin muraafi jira. Gatte tokko gooro marmaaru jedhee jira tolfatta. Akka umuritti dangeeffatanii achirratti jira tolfachisuunillee gada. Amma gadaan kun muraallee qaba. Waan yakkaa, waan lakkoo, waan nagayaa gadaa dubbatanii fituufi.
ada kanat ada kanat ada mare tun adam basule waragada gada fi waragaruba adro tajechu gada abato kokesati ganna furbani ganna afriti gumi asikora ser tu mu ser khadabrele aresalen tuman kham matelle imbasa haresli bille mu kharorsani tumani boran anda barsan khala lafel lenja besan سير فردات يلك أباني خان الديني خا إنتال دبراتي كأباني خا أبا وراتي كأباني خا كيرتشا خا لوني خا فردا خا مرة بساني شوف تكونا بغاني دبتاني من ونقا يوچون وان قند سدي كيسا تسين افتوف عادة جرتهمو نام عادة تن إرجاتي إيتي عادة تجار سير تفولاتشو عادة اتين بلماتا خا مرة بساني صورة تلك أبا ورقة على ورقة يقول له دورة شوف خاصاً دوبتان يدوبتان يقول أنا لقيتني قوم يشون تانا من نسيم باتوف أما لي بام بيشان أرو لفا وان كنا لي وارين دوبت أفرافا ليدالي فندورا كا كاربا جيتشوكوني نيو نامي بروتشي ساني أردورا لي بروتشي ساني أما نامي بروتشو فندورا بروتشو إنه وياه جت درست دوبتان سيرا مسيت من كنا أكنا بولا نامي وهم ورمو يلابساني سيريسو يدابي أيو هامبر فيداني سيرا كانا دابنا أيو مرتيس برا غوصا كيساتي وجي كابو وان كانا تدوبي فيتو يو وان غافاتي يو فيتو داتابي أما ليچو جتاني وامان ليچو جتن غربا حيو كا يوبومي سوني فيتو داتابي رابا دوري ديما رابا دوري ديمتي فيتو داتابي كوني تو اواتو يا راما قبدي سوني لديمتي يو فيتو داتابي أربورا تانا دوفن sadarka sadarkan jira ka khoti sadika bani motuma sadika bani as sadarka eddu kamti achira macharasha fitu data be asuma du fajetu seri borana yajaba seri hunam ga wagga sadde tae arum san wagga sadde tae nami dedu danda yakku danda khati simmo aboti sera tara yonni yak khanata daba wanni asituma mhunini amma chunqa fudatamu qab bu sakono fajeda sunini gargarsa wan gochike sati yo yo mate yo rakatte yo rakodufte kota gafatte karte garsa gafatta wani damsa adan tunin oma amanti nan katu amanti badalle homa duri irre walitate utuba walintate walindemti daloti dulle sunu qabada barnoti dansa amanti dansa adan dansa Akka biyya keenyaatti roobni cimaan tibba kana roobaa jiru lolaansa hawaasa qeefii qabeenyarraa godaansisaa jira. Naannolee Affaar, Amaaraa fi Gaambeellaattis rakkoon kun hammaachaa mul'ataa jira. Gabaasa maddeen garaagaraa irraati qindaa'ee Abaayyoo Kafan eeggattantu simbiraan gaha. Naannoo Affaar godina Awusii Raasuu ganda Gaalifgee fi Ayibaayitootti balaa lolaa mudateen. Lambileen qe'ee isaanirraa buqqa'aniiru balaa lolaa naannichatti uumame kanaan bineeldotaa fi qabeenyarra miidhaan kan qaqqabe yoo ta'u mootummaan naannichaa fi qaamoleen dhimmee ilaallatu deeggarsa midhaan nyaataa taasisaa jiru. Namootni qe'ee isaanirraa buqqa'an garuu deeggarsa taasifamaa jiru gahaa akka hin ta'inii fi rakkoon geejjibaas kan isaan mudataa jiru ta'uu himaniiru. Akkuma argitan bishaan hin marfamnee jirra. Beelladoonni keenya bishaan hin fudhatamaniiru. Waan uffannu waan nyaannu hin qabnu. Rakkoo keessa jirra. Balaa lolaa nurra gaheen qabeenya keenya maradhamneerra. Deeggarsa midhaan nyaataa hatattamaa barbaanna. Daayireektarri olaanaan daayireektoreetii sodaa balaa naannichaa obbo Ayidaayis Yaasin namootni qe'ee isaaniirraa buqqa'an iddoo biraa qubachiifamuu himanii iddoo qubachiifamanittis deeggarsi taasifamaa jiru kan itti fufuu fi yeroo itti aanuttis hojiin hawaasa gara qe'eetti deebisuun dandamachisu. Qaamolee dhimmi ilaallatu waliin kan hojjetamu ta'uus himaniiru. Haaluma walfakkaatuun naannoo Gaambeellaattis namoonni balaa lolaan miidhaman dabalaa dhufuu ejensiin ittisa balaa fi wabii nyaataa naannichaa beekseera. Naannichatti aanaa Jooritti lagni Giiloo guutuurraa kan ka'e namoonni qe'eerraa buqqa'an 7,300 ol ta'uu daayireektarri olaanaan ittisa balaa tasaa fi wabii nyaataa obbo Guwaakil Guwaakoot ibsaniiru. Gorfaa Dakaalaay bataan kaptanyaa. Guddaatti yaaganyoo waradaa wachaalu. Balaa lolaan aanaaleen garmalee miidhamanii jiru yeroo darbe ganda lama qofa ture amma immoo gandoonni afur itti dabalamaniiru. Namoonni 7,339 qeerraa buqqa'aniiru.
namoonni 7,339 qe'ee isaanii irraa buqqaaniiru amma miidhaa guddaatu uumamaa jira. Gama biraan naannoo Amaaraattis balaa lolaan godinoota naannichaa 5 aanaalee 18 gandoota 42 keessatti lammiileen qe'ee isaaniirraa kan buqqaanii yoo ta'u miidhaan qabeenya irras gaheera. Naannichattis roobni cimaan roobuun haroon xaanaa fi hidhni riib guutee dhangala'uun balaa lolaa uumameen miidhaan kun kan qaqqabe ta'uudha kan ibsame. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Yaayyaa Guullalleetti siigaachuu lafaa uumameen oomishni lafa hektaaraa 200 olirra ture manca'uun isaa himamee jira. Waajjirri hooggansa balaa sodaa aanichaa akka beeksisetti balichaan abbootiin warraa 47 ol saaxilamuun himamee jira. Balichi rooba cimaa tibba darbe roobaa tureen akka uumame kan himame yoo ta'u balichaan beeyladoonni 175 ol akka miidhamanis himamee jira. Qonnaan bultoonni oomishnii fi manni isaanii jala barbaadees mootummaan atattamaan akka isaan tumsuu gaafatanii jiru. Ogeessi waajjira hooggansa sodaa balaa aanaa Yaayyaa Guullallee obbo Tolosaa Qajeelaa qonnaan bultoonni balichaaf miidhaman deeggarsa akka barbaadan himuudhaan qaamolee dhimmi isaan ilaallatu waliin ta'een amma tokko dhimma deeggarsaa irratti mari'achuu isaanii beeksisaniiru. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii aanaa Yaayyaa Guullalleeti. Kabajamoo daawwattoota keenya ittaan sun ammoo odeeffannoowwan biizinasii guyyaa har'aatti kan isin biraan geenyu saafammoo guddataa jamaa sitti argama guddataa baga nagaan dhufteetti uufuu dandeessan. Ayyee galatoo.